ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، يقول عز وجل في كتابه العزيز: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Guyyaan qiyaamaa guyyaa fuulli nama garii addaattee fuulli nama garii gurraachoftu jaa Rabbiin. كلا بل تحبون العاجلة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. Fuulli nama garii guyyaa san ni ifaa, fuulli nama garii guyyaa san ni golgolaahaa. Maaliif fuulli golgolaaha yoo jette, musiibaan guddaan itti tahuu waan argiteef. Idan ilmi namaa guyyaa qiyaamaa bakkuma lama calla: fariiqun maal jedhe? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi ssaciir. Gariin namaa warruma jannataati, gariin namaa warra ibiddaati. Yaa Rabbi, warra jannataa nu taasise. Ummata al-Islaam, eefa biyya duniyaa irratti nama taanee argamnee aqlii qabaannee if beekne boodaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Gariin keenya warruma jannataati, gariin keenya warra ibiddaati. Yaa jama'a, yaa Rabbi, warra jannataa nu taasise. Yaa Rabbi, warra jannataa nu taasise. إخوتي في الله، لا بد من معرفة أسباب السعير، أسباب دخول السعير. سبب waa warra ibiddaa nama godhu beekuun keenya hafan qabu. Yoo waa warra ibiddaa nama godhu san beeknee irraa fagaanneen ala, warra ibiddaa tahuun keenya waan maluuf, hamma danda'ametti waan warra ibiddaa nama godhu beekanii irraa fagaatuun barbaachisa. Na'am, namuunuma beekalle, waan ibidda nama naqu namni hin beekne hin jiru. Namni hin beekne hin jiru. Irra baay'een numa beeka yookaan irra hedduu isinii beekne. Laakiin hojiitti hiikuu, hojiin dhugoomsuutu nurratti ulfaata. Warra hojiitti hiiku Rabbi nu haa taasisu. أيها المسلمون، عباد الله، يا قبرة ربي، يا قبرتي ربي، أمر بي آخرة جبال. Har'a yoo beekne irraa fagaanne malee. وحديثي معكم اليوم أيها الأحبة، haasofni an har'aan tana isinii wajjin qabu, maaltu asxaaba saciir nama godha? Sababa Maaltu namatti taha warra ibiddaa ta'uudhaaf kan je'u waa tokko lama hanga dandeenye yeroo qabnutti fayyadamnee insha Allah hojiirra oolchina je'eetiin yaada. Assababu al-awwalu, wanni warra ibiddaa nama godhu kun bakka lamatti qoodamee ilaalama, yaa ummata islaam. Tokko kan warra ibiddaa nama godhee zalaalam achumaan ibidda keessatti nama taasisu jira, ciyaadan billaah. Yaa Rabbi, najaa nu baasi. Dalagaa yookaa macsiyaa warra ibiddaa nama godhee ibidda keessatti zalaalam, warra ibidda keessatti zalaalam tahu kan nama godhuutu jira. Yaa ummata keenya, waan sanirraa fagaatuun keenya barbaachisaa. Inni sun inni lammaffaa, waan warra ibiddaa nama godhee garuu zalaalam hin tahu, namichi suni yeroodhaaf gubatee booda sababaa rahmata Rabbiitiin keessaa bahee warra jannataa tahuutu jira. Akeekkadhaa, diliin gariin ibidda keessatti zalaalam nama gooti, diliin gariin ibidda nama naqxi malee zalaalam nama hin gootu. Laakiin ibiddi Rabbii yeroo hanga tokkoof seenuu dhiisi, ijaan ilaaluun isii qofti hamaadha jedhame. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. Akkana jaa Rabbi: ibiddi jahannam foon fuularraa nama harcaafti. تدعو, ni yaamti, من أدبر, nama isii irraa hoggaa isii arge rifatee irraa garagale nama yaamti jea Rabbiin. Bar Rabbitu jea. Abalu, eessa deemta? Manni kee anaa bar siin jetti jea. Gaafa namichi ibidda Rabbii argee dheessuu barbaadu, من أدبر وتولى وجمع, ka addunyaa qofa walitti qabe, ka dalagaan isaa salaata shanan salaatuun tahin, ibaadaa Rabbii kan quban qabaatiin, wannummaan inni biyya duniyaa irraa dalagu, وجمع, addunyaa walitti qabu, فأوعى, isii kana eegu, zabanyaa duniyaadha, waardiyyaa duniyaa, kadiin Rabbii, ibaadaa Rabbii, Rabbii isaarraa kan garagale ni yaamti. Yaa Rabbi, warra ibiddi yaamtu yaa Rabbi nun taasisin. إذن أيها المسلمون, yaa muslimtoota, yaa warra masjida dhuftanii fi kan dhufin illeen, warra masjidatti wali qabamee ibaadaa Rabbii raawwatuu danda'u, guyyaa jumcaadhaa warra gartee gaa jumcaa irraa hafu Rabbi nun taasisin. Warra masjida wali qabamee ibaadaa isaa godhuu danda'u Rabbi nu haa taasisu. Salaata shanan Rabbi nu haa laaffisu. Warra Rabbiin amrii diinii duniyaa ifumaa laaffiseef yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, amrii nu laaffisi, يا أرحم الراحمين. إذن wanni ibidda nama naqu bakka lamatti qoodamee ilaalama. Gariin isii ibidda keessatti zalaalam nama gooti, garii zalaalam nama godhuu baattullee yeroodhaaf nama naqxe. أيها المسلمون, wanni ibidda keessatti zalaalam nama godhu sunilleen hedduudha. Diliin ibidda keessatti zalaalam nama godhu baay'eedha. الأول منها, diliin jalqabaa ka ibidda keessatti zalaalam nama godhurraa inni duraa, الشرك بالله, Rabbitti sharraksiisuudha. Yaa muslimtoota, namni Rabbii wajji ka amrii gara gaggalchu jira jechuu yaade, ka Rahmaanii wajjin amrii harkaa qabuutu jira, سواء كان وليا أو صالحا أو ملكا, maleekaa wahii, nama saaliya wahii, waliyyii wahii, quxbii wahii, ka amrii biyya tanaa, amrii ilma namaa, amrii adda addaa Rabbii wajjin kan gara gaggalchu jira jechuu yoo yaade, فهو مشرك, inni sun mushrika je'ama. Diliin isaa zalaalam ibidda keessatti isa goote. Yaa Rabbi, najaa nu baasi. Namni gaafa duraa akkitti yaadu Rabbii wajjiin waan waa amrii harkaa qabuutu jira jechuufaa yaada. Kuni shirkii rububiyyaa je'ama. Wal uluuhiyya. Akkasuma shirkii ibidda keessatti zalaalam nama gooturraa ibaadaa Rabbii keessatti Rabbi sharraksiisu. Yoo Rabbi dhiifnee nama yaamman, namaa sujuunne, Rabbi dhiifnee nama kadhanne, yaa akkana akkana naa godhi jennee, rasuula ta'uu, nama gaarii ibaadaa qabu tokko ta'uu, sawaa'un kaana malakan aw nabiyyan aw waliyyan aw saalihaa, waliyyii wahii ta'uu, namichi kanaa kun odoo saddaqataa oolellee, odoo salaataa oolellee, waa takka ibaadaan isaa bilaash. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Waan isaan dalagan daaraa bubbeen fuuteen godha jee Rabbiin. Allahu akbar. Ibaadaan isaanii daaraa bubbeen fuutee qabadhaa jea Rahmaan. Laa ilaaha illallah. Akkasuma sifa Rabbiin ittiin if wassafe keessatti yoo Rabbitti sharraksiise. Mathalan, waan Rabbiin ifii wassafe morme, akka Rabbiin ifiin je'e jechuun isatti ulfaate, sifa Rabbii keessatti Rabbitti sharraksiisee je'ama. Akkuma warra Rabbiin arshii irratti ol tahe jechuun itti jabaatu, ol tahinsa isaan malu male ol tahee jeer. Rabbiin harka isaan malu qaba. Makhluuqan fakkaatu Rahmaan. Idan yoo sifaata Rabbii irraa ka'ee waa morme shirkii dalagee je'ama. Odoma salaatee soomanillee inni warra ibidda keessatti zalaalam ta'u. فمن اعتقد أن مع الله خالقا، ربي وجه كوا أومو تجرى جئي يو ياد، takkaahuu Rabbii wajjin gabbaramuu yaammatamuun ni taha jechuutti yoo amane, ibaadaa Rabbi dhiisee waan biraatii yoo godhe, nama Rabbi malee gaybii beeku jira yoo je, amma ka'ee jinniin gaybii beektii, saalihii yookiin waliyyii wahii gaybii ni beekaa. Mee amma wayin isin gaafan, namni ka'ee bakka nama waa raaguu dhaqu maal barbaada bakka san dhaqe? Namichi waa raagu sun waan ani hin beeyne gaybii beeka jechuu amanee yookaa yaadeeti moo yaadeetii miti? Yaa jaran, maal yaadeeti? Yaadee dhaqaa miti. Gaybii beekuun tun immoo sifa eenyuuti? Ta eenyuuti gaybii beeku? Ta Rabbii, ta Rabbii qofa. Waan ta Rabbii qofa taate tana makhluuqni ni beeka jechuutti yoo yaade, namichi kun mushrika je'ama, ibaadaan isaa bilaashi, namichi mushrikii. Akkasuma yaadni kana yoo nu keessatti argame tawbaa deebi'uun keenya barbaachisa. Shirkii je'ama. قل لا يعلم الغيب، قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Inni samii keessa jirus, inni dachii keessa jirus gaybii ka beeku hin jiru Allaha malee. Yaa ummata islaam, dogoggortanii nama waa raagu kijibaadha. Inni waa raagu kijibduudha, isin waa raagdu kijibduudha. Deemtanii waan gaafatinaadha. Gaafa deemtee waa gaafattu ati mushrika. Dhagayyaa ilma namaa, akkamitti mushrika? Rabbii gaybii ana male wanni beeku hin jiru je'e. Baarakallahu fiikum. Warri as keessa teessanis, wanni himamuutti jiru ilmiidha waan ta'eef, min aadaabil ilmi al-istimaa. Wanni isin dhaggeeffatuutti jirtan kun ilmiidha. Bakka ilmiin itti himamu waggooniif dhufan, akki Qur'aanaaf hadiimni jiru, ka'anna alaa ru'uusihim xayru. Akka waan shimbirroon mataarra nama jirtuu garte yoo sosso'an shimbirroon sun nurraa kaatiidhaaf jecha akka nama qax je'ee taa'uu akkanatti taa'anii dhaggeeffatanii ja'a. Hin dubbatan, hin nyaatan, hin dhugan, hin ciisan, qax je'anii taa'aniiti Akeekkadhaa laal. Misaala akeekkadha. Akka nama shimbirroon mataa isaa gubbaarra teesseetti taa'an jedhan. Kan sossoon. Mudhii Rabbi si haa jabeessu. Cal jennee dhaggeeffachuus Rabbi nuuf haa laaffisu. Wanni isinitti himamuutti jiru kuni waan samii torbanii olii dhufe akeekkadhaa. Baarakallahu fiikum. Akeekkadhaa. Waan samii torbanii olii dhufe wallaahi kan risaalaa ergaa Rabbii kan fawqa sab'i samaawaat samii torbanii olii gad nutti dhufe waan ta'eef ergaa kana dhaggeeffannee hojii irratti oolchu. Maarree obboleeyyan Islaamaa gaaf tokko ashaabaan akki jedhanii sa yaa rasuula Rabbii duuba jedhaniin mee akeekkadhu sa yaa rasuula Rabbii Warri waa raagu kuni dhaggeeffadhu gaa waan si qoroqqoruu bar gaafatan eessaa baane. Sa warri waa raagu kun dhawaata wanni jarri gartee gaa himu sun dhagayi. Dhawaata wanni jarri himu sun likkuma dhufa akkamii jedhanii. Mee dhaggeeffadhaa. Kun akkamitti laalama? Ghaybii inni beeku Allah malee hin jiru jenne moo akkam? Rabbi kana jee moo akkam? Warri waa raagu kun hogguu gaafa dur hogguu dhaynee gaafanne wanni waan akkanaatu bara akkanaa dhufuu deema jedhanii hogguu jarri hime. Wanni sun akkasumatti qabatamaa yeroo garii dhufa akkami duuba dubbiin tunii jennaan. Tilkal kalimatu yasma'uhaa min aljinni jedhe nabiin rabbi laali namichi sun gaybii beekeefi miti jeen dhaggeeffadhu jinnilleen gaybii hin beeytu dhaggeeffadhu insilleen jinni insiinis jinniinis gaybii hin beeytu isiin inni waa raagu sun himu dhaggeeffadhaa waan shubahaata namarratti ta'ee nama jallisurraa hibaar takkittiin inni isinitti himee dhawaata gaafa dur isin hogguu islaamummaan hin dhufin gaafannaan wanni sun haaluma saniin argamu suni Jinniitu malaa'ikaa samii keessaa waliin dubbattu dhaggeeffatti jedha Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ni dhageessanii? Malaa'ikaan samii kan wal kokkorteeti hanga samiitti ol deemti jinniin. Malaa'ikoonni amrii Rabbii raawwatuu deeman bara akkanaa wanni akkanaa haa ta'uu je'e Rabbiin je'anii walii dabarsan maleekonni kun ajaja Rabbii. Ajaja maleekonni walii dabarsan kana jinniin dhaggeeffattee dhuftee namicha waa raagutti himtee namichi waa raagu sun isinitti himee sababaa takkittiin sun dhugaa ta'uutiin ganaa isin waa 99 ka inni kijiba oofu Namichi dhuguma dubbatuutti jira jettanii dagamtanii malee namichi ghaybii beekeefii miti. Isinii galee yaa jara keenya. Ummata qotee bulaa, daldalaa, waan isin fayyaduun isinitti himuutti jira. Hoggaa amriin isinii qaceeluu dhabe mee namichi tokko waa namaa laalaa bira dhaqaa akka isin hin jenneefi bar wanni kana isinitti himu. Hoggaa gartee gaa fuutee amriin sii qaceeluu dhabe. Fuutee wajji rafuu dadhabde. Aboo namicha waa namaa laalu bira dhaqa. Namicha akka isin hin jenneef shirkiin kanatu isin kafarsiisa. Kanatu amantiirraa nama baasa. Maarree jinniin suni gaybii beekte moo oduu maleekaa dhageessisee namichatti himte. Ummata qotee bulaa isin galuu jira. Salaanni isin hin fayyadu beekadhaa yoo dubbii tan waa'ee shirkii yoo isin hin beekne bilaashuma salaattanii soomantan malee bakki salaataa fi soomana dura jabaadha bakka kana. Maan salaanne yoo ka jennu taatani bakki salaata dura isin irratti wajjabu kana. Nama waa'ee shirkiitiif tawhiidaa bare kan salaatuu danda'u. Yoo akkas hin taane, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuraa. Namni shirkii irraa hin fagaatin, ibaadaan isaa daaraa bubbeen fuute, yaa jama'aa keenya. Kanumaafuu wanni gartee gaa jinniin dhaggeeffattee namicha waa raagutti himte suni waan samiirraa dhaggeeffatameedha. Wanni ghaybii beeku Allaha malee ni jira jettanii yaaddanii namicha waa raagu bira dhaquun shirkiidha, ibaadaa isin jalaa balleeysa. Namichi akkasii sun ibidda jahannamitti gubateellee hin bahu. Khaalidan mukhalladan fiiha abadan, zalaalam warra ibiddaa taha jechaadha, yaa jamaa. Kanaaf nama waa raagutu waa beeka jettanii ammallee qalbii keessan keessa yoo jiraate, isa ghaybii Rabbiin malee beekutu jira jechuutu qalbii keessa isin jira jechuudha. Maarree shirkiitu qalbii keessa si jira jechaadha. Shirkiin qalbii keessa yoo si jiraate, xiqqollee maan taane warra ibidda keessatti zalaalam tahu nama taasisa jechaadha. Yaa Rabbi, irraa nu tiksi. Ifaadhaa jara keenya? Waan ibidda keessatti zalaalam nama godhuu fi kan zalaalam nama hin goone jira jenne. Haasoyni har'aan tanaa, yoo Rabbi fedhe, da'waan keenya har'aan tanaa waan ibidda keessatti zalaalam nama godhu san haasoyna jenne, sanirraa tokko kana jechaadha. Ifaadhaa jamaa? Asirratti wanni isin na gaafattan ni jira? Hin jiru, hin jiru. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين، آمين، آمين. وصلى الله على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.